Harka fuunee ashamaa kan jirtan kabajamoo daawwattoota keenya kan dhaggeeffachaa jirtan reediis irraa kan isiniif dabru oduu arraantanaati. Oduu arraantanaa keessatti aanu kanatti isiniif dhiyeessina. Chaanaala keenya kana warri haaraa taatan sabskiraayib godhuudhaan akka nu gargaartan gamanummaan isin affeerra. Namoota hedduu biraa akka gahus laayikii fi sheer itti roobsaa isiniin jenna. Miseensonni paarlaamaa Itoophiyaa kan Oromiyaa irraa achi seenan 170 keessaa 80 kan ta'an dhumaatii Oromoo irra gahaa jiru ni balaaleffanna. Daangaa Oromiyaa haa kabajamuu jechuun piitishin mallatteessuun ibsa kennuuf yaalan akka ibsa hin kennine dhorkamuun akka dursa irratti mari'achuu qaban godhameera. Lolli Oromiyaa keessatti mootummaa fi waboo gidduutti deemaa jirus karaa nagaa qofaan xumuramuu qaba jedhuun ibsa xalayaa fuula sadii muummicha ministeeraaf galchaniiru. Seeliin Faannoo kan magaalaa Finfinnee manneen barnootaa magaalaa Finfinnee keessatti torbaan dhufuu bifa qindaa'een hokkora kaasuuf qophiitti akka jiru dhagahame. Maddeen keenya akka nuuf ibsanitti gurmuun kun qindoomina qaamolee caasaa mootummaa keessaa dhahatanii fi deeggarsa abbootii qabeenyaa saba Amaaraatiin garee hokkora kaasu naannawa manneen barnootaa keessaa fi alaa qopheesseeti jiran. Kaayyoon garee kanaa hokkora manneen barnootaa keessatti kaasuun gara magaalattii akka babal'atu gochuu akka ta'e ibsameeti jiran. Gartuuleen siyaasaa Amaaraa waliigaltee mootummaa federaalaa fi humnoota Tigraay gidduutti godhameen mufatan fuula isaanii gara Oromiyaatti deebifachuu maddeen keenya ni himan. Mootummaan gocha murni kun magaalaa Finfinnee keessatti raawwataa jiru saffisaan hin dhaabbisu taanaan balaa guddaa dhufuuf deemaati jiran. Godina Shawaa Bahaa Aanaa Boosaatitti humnoonni naannoo Amaaraa haleellaa raawwachuun lubbuu namaa dabarsuu fi qabeenya barbadeessuu cimsanii itti fufuun isaanii maddeen keenya ni ibsan. Haleellaan kun gandoota Buttaa Badaasoo, Buttaa Dongoree, Buttaa Waagaree, Buttaa Daalachaa Gadaa fi Buttaa Kurfaa jedhamanitti raawwatamuu eeranii ooyiruu midhaanii dabalatee manneen uummataa hedduun humnoota faannootiin gubachuu himan. Gandoonni maqaan isaanii eeraman kunneen naannoo Amaaraatiin waan wal daangessaniif haleellaa garee faannoo bulchiinsa mootummaa naannoo Amaaraa hidhachiisee bobbaasee weeraramaa jiraachuu ibsame. Aanaalee Boosatii fi Fantaalleetti humnoonni poolisii addaa naannoo Amaaraa fi hidhattoonni faannoo qindoominaan meeshaa ammayyaa hidhachuun hawaasa nagaa irratti lola bananiin lubbuun namaa darbuus odeeffannoowwan kallattii adda addaatiin bahaa jiran ni mirkaneessan. Hanga oduu kana walitti sassaabannetti torbaan kana keessa qofa lubbuun nama 5 darbuu maddeen irraa dhagahameetiin jira. Weerara kanaan loon baay'inaan 60 ol ta'anii fi re'oottan danuun tiiksee horii tokko wajjin faannootiin akka fuudhaman maddeen ibsaniiru. Namni humnoonni kun horii wajjin butan kun ajjeefamee fi lubbuun jiraatee wanni beekamu tokkolleen hin jiru. Adaanech Abeebee hanga Oromoo irraa morma muraan dhaabbatutti, hanga haleellaan diroonii Oromiyaa irraa dhaabbatutti, hanga Oromiyaan nagaa argatutti, daangaan Oromiyaa kabajamutti, mirgi Oromoon Finfinnee irraa qabu karaa seeraan labsamee hojiirra oolutti aangoo kiyya gadhiiseetiin jira jetteen. Egaa kabajamoo daawwattoota keenyaa oduun arraantanaaf jennee walitti qindeeffannee tanuma fakkaatti. Oduu biraatiin hanga wal agarruu nageetti isin jenna.